Taayyaa nafsee tooti hin mufachiifnu mooti hin mufachiifnu mooti haadachaa nuutu booti. Taayyaa nafsee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota kiyya qaalii baga jiraattanii jira galata rabbii alhamdulillah. Jiruuf jireenyi keessan ibaadaan afiyaan keessan maal fakkaata isiniin jedha. Baga jiraattanii baga yeroo kana geessan isin ja'a. Alhamdulillah jira galata rabbii. Wallaahi yeroo takka takka maaliif jiruma duniyaa tanarrattu qormaanis si baay'ata. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf fiilingiin adaamatu yookiin saayidoon irra jiru tun hedduu hedduu natti toluu dide. Maaliif jennaan jireenya isaa duraan dabarsan irra deebitee yoo laalte, yoo jireenya ammaa isaan keessa jiran laalte, jireenyuma kanaa'u ni jibbita. Maaliif jennaan hin feetu. Bultii ijaaruu maal akka ta'e, namarra fuudhuun maal akka ta'e, namnummaa namarra ni fuudha jee yaadaa jira. Maaliif jennaan akka nama tokkootti yeroo duraaniif jireenya bareedaa sumayyaa jiraachuu ture ni beektan jee yaada. Arraan tana itti hin dhufne. Duraan nama duraan wajji jiru isaan kun nama ilmaan illee wajji dhalee qabu tokko. Innaa intaltummaan salaam jaaniin tuni jireenya isaanii kana keessaa maan baane yeroo takkaaf na ajaa'ibsiiste. Maaliif jennaan jireenya namaa kana keessaa yoo baate hoo amma inni waa hunda fixatee ilmoo isaa arguudhaaf aarsaa hunda kafalaa jiru kana argitee jechuun jala dhuftee jireenya isaa kana keessa isuma ammoo jireenya kana keessaa baasuudhaaf karoora qabdi isiin. Laakiin waan jaartiin isaa ittiin san murteessee ilmaan isaa arguudhaaf aarsaa kafalee Itoophiyaa irra ka'e Yaman dhufe. Yaman kana keessatti waan isin jetteen san xumuruudhaaf dhufe. Dura dhuftee jechuun dura buutee osoo inni intala san bira hin dhaqin bira dhayxee intala san karaa ramiste jechuudha. Maaliif jennaan hiccitiin sii takka takka gabbaatee jirti dhugaa rabbii hiccitiin siidha takka takka gabbaatee jirti. Wallaahi waan si ajaa'ibsiisurra yeroo takka takka qaanya'uun inni jira qaanee sun inni jira garuu hedduu salphatte hedduu qaanyooyte. Maaliif jennaan namni kun waan takkarra yoo takka saalfate sila waan kana irraa deebi'e natti tola. Garuu isin nama beekeedha irraa deebi'u bita aqliin qabdu. Maaliif jennaan xiqqishoollee itti yaadne jechuudha. Jireenya namaa kana keessaa sila lagizumattuu wal qixattu keessaa dhabamanii natti tola. Maaliif jennaan wallaahi arrabaaf ilkeen wal dhoyti. Jaarsa jaartii wal loluun ni jira. Jaarsi jaartii irra fuudhuun ni jira. Jaartii fi araarfachuun ni jira. Inni kun garuu maal jedhe aarsaa fedhe. Yoo arra ayyuu hiiki naan jette hiikee si wajjin jiraadhee ilmaan kiyya wajjin jiraachuun fadhaa. Tana ala wanni biraa hin jirtu kaa. Fuudhee dhugaadha gaafa san yeroo sanitti dirqamaan akka itti isin itti dhuftes ni beektan akkaataa isaa walitti dhufanis ni beektan jee yaada. Maaliif jennaan jireenya akka tokko tokko keessa wal dhufan. Inni garuu biraankii daligee wanni sun abjuu dhugaatti taate jechuudha. Dhugaatti taate dhugaan isaa sun hanga ammaatti haga har'aatti isuma miidhaa jira. Biraan keenya dalagu sun ganumaa kun namni biraan keenya namarra dalaguu sodaatee jira. Maaliif jennaan dhiirti takka intala dhala waan akkasii inuma biraan keenya dalagee jiraatu. Maaliif waan Sa'idoon ta'e ni argan waan ta'eef. Waan Sa'idoon ta'e dhageeffachaa jiran argaa jiran waan inni ta'aa jiru argaa jiran ilmaan isaatiin gargar ba'ee jaartii isaatiin gargar ba'ee intala hayyuu tanaa hojii jiraachaa jira jechuudha. Tanaa jiru nagaan jiraachaa jiru. Tunuu takka nama cafayti takka ilkee nama raacasi takka maal nama gooti. Jireenyumaa usumaa jibbisiisanii jiran. Maaliif silaa mana dhiira garii taate wallaahi maashaa Allah obsa qaba. Silaa dhiira garii taate isaanuma lachuutu firaa dhiisee takka ta biraa fuudha. Takka jireenyuma isaanii isaan hundaa firaa gadhiisee mataa isaatti biriiree bitee jiraata. Ilmaan isaatti guyyaa rabbi natti agarsiiseen arga akka jedhu afiraatti dhiisee mataa isaatiin akka siingilii ta'e siingilii deebi'ee jiraata jechuudha. Ofirraa hiikee jechuudha. Maali jechuu garuu obsa kanneef masha Allah tabaarakallah. Jireenya isaa isii hojii duraan jiraachuutti jira sana oguu laalee amma laale wallaahi dhugaan haalaan haalaaniin garuu natti toluu dide na gammachiisuu dide. Maaliif jennaan yaa rabbii kiyya irraa guutii intala tanallee rabbi jalaa qabi yaa rabbii kiyya dhugaa isaa kana baasi. Inshaallah rabbi dhugaa kee baasee wallaahi dhugaa kee baasee rabbiin maatii keetii wajjin haadha manaa keetii wajjin wal si deebisuun jaa obboleessa kiyya qaali. Tanumaan si hawwaani akka nama tokkotti tanumaan si hawwuu barbaada inshaallah. Akkasiin siin jaa obboleessa kiyya qaali. Hanga viidiyoo biraatti wayii deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isinitti illee dheereessee jira. Nagaan na tura. Babaay.